mootummaa biyya isaaniiti mootummaa biyya isheetu dhufee mana hidhaa keessaa fuudhee galee jechuudha. Imagine yaadame iddoo inni taane abiyyi dhufee asii Dubaay keessaa wayi Saawudii keessaa wayi Kuweet Kwaatar keessaa si fuudhee galaa. Yaada mootummaa miti imbaasiin biyya sana keessa jiru imbaasiin biyya unii keessa jiru duunellee egaa guyyaa guutuu achumatti tisiisnu nutti tursaa oolte silkii 99 itti dawwalamee fi dhufanii reeffallee kaasuu jechuudha. Inkwaan jiraa namaa miti. Namni mootummoota biyyoota ambaa garuu yeroo ilaaltanii akka isaanitti zeegaa isaaniif kabaja qabanii jechuudha. Mucayyoon kun egaa kanniitii kana ajjeestee fi dubbattee jirti. Laayifiitiin darbee akkaataatti ajjeestee maaliif akka ajjeestee maaltu akka uumame maaltu wanna kana akka isheen gootu ishee kakaase waan hunduma laayifii uummanni biyya ardiirra jiru kun uummanni ardiirra jiru kun akka takataattaluu fi laayifiitiin waan hunduma dabarsaa turanii jechuudha. Hayyeegaa mucayyoon kun akka jettutti kan ajjeestee fi niitiin kun tokkoffaa damooza naa kenni jennaan ji'a afurii booda malee damooza siin kennu. Haga ji'a afuritti si ilaaleetan yoo sirrii hojjetta ta'e yoo si jaalladhee sii kennaa jettiin. Ani koo maatiin koo kan as na erganii hojjedhee beeksisa kiyya jijjiiruuf jireenya kiyya jijjiiruuf ani hara beeksisabaati maallaqa kiyya naa kenni. Kun ciqicqii gidduu isaanii ture jechuudha. Haa ta'u malee kan ishee bushitu shinti beetii keessadha. Baay'ee ishee hacuuccii, hin arrabsitii, hin rukutii. Okay. Kana of keessatti qabdi mucaan jechuudha. Itti aanuutiin immoo midhaan firiijii keessaa gaa mucaan isheen hin argin fuutee nyaatteetti. Ginniitiin maal jettiin midhaan firiijii keessaa fuutee nyaattee jettiin mucaan cal jettee jechuudha. Midhaan firiijii keessaa fuutee akka hin nyaanne ani midhaan hundattiyyuu marzii naqeen jira. Kanaaf yoo nyaatte hin duutaa kanaaf akka hin nyaanne jettiin jechuudha. Mucayyoon immoo gaa dura darbitee nyaattee jirti. Dura darbitee ijaa nyaattee jirtuuf Ogguwana kana ageessu maal gooti mucayyoon atattumaan idoon du'iin dura jettee ofii kee egaa'anii amma itoo ana ta'eyyuu karuma godha je'ee na yaada. I don't know bakka ishee of kaa'anii of ilaaluudha. Namni tokko midhaan ati nyaatte keessatti marzii sii naqeen jira hin duutaa daqiiqa kana booda duutaa siin jedhee oggusitti qalladu teessee ilaaltu. Teessee ilaaltu. Mucaan kun kana goote. Marziitti naqeen jira hin duutaa daqiiqa kana booda duutaa. Jettee yeroo isheen itti intinaa jettu itti dubbattee kilaasii ishee galtee ciistu mucaan hordoftee deemtee dhooftee ajjeestee jechuudha. Inda'uum jette daddabaleen dhahaa ture jette maaliif anillee idoon du'iin dura idoo ofii kiyya hin du'iin dura isheen akka duutu ijaa barbaaduuf jette. Du'aa ishee argee ka'een yogguun du'ellee bakka homaa hin jiru. Gin akka isheen mana yaalaallee hin arganne akka isheen yaalallee argattee hin fayyineef anaanna ajjeestee kaatee ofishee akka hin jiraanneef akka malee simmeetii keessa gadeen dhahaa ture jette. Eega kanan godhee booda bakka dammaqee indee haga ammayyuu hin duune jedheetan of ilaalee jette. Malee ani waan an du'u natti fakkaate malee waan hin jiraa'u natti hin fakkaanne. Nyaata ati nyaatte keessa marzii naqeera. Damooza keessa hin kennu. Shinti beetii na bushitii, na rukutii, na arrabsitii. Malkii kootiin na arrabsitii. Siqaayii baay'ee narra geessisti. Kanaaf kana godheen jira jettee ifa dubbatte jechuudha. Ifa dubbannaan mootummaan Sooriyaa fi mootummaan biyya ishee walii galanii mootummaan biyya ishee biyyarraa ka'ee dhufee Sawuree deeme achitti walii galanii intala kanaaf fudhatee galee jechuudha. Fudhatee galee. Amma Araboonni dura malkii isheef wayimmoo Afrikaa hundumayyuu unu sararatanyoota biyyoota ambaa keessa jiran wal hundayyuu walitti qabanii beelessaa, eebossaa, rakkisaa, damooza isaanii hin kenninaa nu ajjeesuu dhufanimoo hojjetanii jijjiiramuu dhufan malee akkamitti zeekaa keenya ajjeesuu naamin jedhanii gaa sooshaal miidiyaan hundumtuu cannaqamee ture jechuudha. Amma garuu deebisaniimoo walumatti deebi'an jechuudha. Mucayyoon kunitu kana jechuun baattee isheen ajjeestu ture. Mucayyoon kunitu nyaata ati nyaatte sana keessatti marzii naqeera jechuu baatteen isheen ajjeestu ture. Akkasiin gootu ture. Durumayyuu unumatu sararatanyoonnis ta'e namni biraas akka nu ajjeesu kan goonu harka keenyaani. Damooza isaanii seeraan kennaa, nyaata nyaachisaa, bakka ciisa isaanii toshaa fi shinti beetii keessa hin bulchiinaa. Ji'anii inda'uun amma wal gorsaa jiru jechuudha. Mucaan kun wanna kana raawwachuun ishee gaarii miti gadheedha. Fuula rabbiitti illee fuula namaatti illee nama gaafachiisa. Lubbuu nama baasuun gadheedha. Garuu immoo mucaan kun lubbuun niitii kana baasuu isheetiin warroota kaaniif illee akka isaan ilaalaman taasisee jechuudha.
Sinii galee akkasa warrootni damoozni isaanii awwatame lakkaa damooza ishee yoon awwadhee akkasna gooti jedhaniitu of eeggannoo godhuu jecha lakkaa yoon beelesse yoon dheebosse guyyaa tokko akkas gooti wayi ijoollee koo akkas gooti wayana akkas gooti jedhanii ejaa yaadanii fi adaba bitatu jechuudha. Kana gochuu isheetti nabbarataa ta'u baay'ee gadheedha. Fuula rabbiitti illee fuula namaatti illee nama gaafachiisa. Lubbuu nama balleessuun hin ta'u orkaadha. Garuu immoo gaafa sitti cimatee homaa gochuu hin dandeessu. Itti cimateetu ijoolleen keenyi harki caalu. Wusaanee ofiisi inni Itoophiyaan si jammari ofirratti murteessina. Malee namarratti hin murteessinu. Warri kaan garuu argaa jirra. Balleessanii baduu malee biraa hin deebi'an. Unoo ofuma keenya fooqirraa of kuffisnaa, ofuma keenya wanna tokko of goona, ofuma keenya shaarbiitiin of uunaa, ofuma keenya lubbuu keenya kilooraksii ugnee balleessinaa, ofuma keenyatti ofumatti murteessina jechuudha. Zeegota biraa garuu yeroo ilaaltan Indoneeshiyaallee yeroo ta'e argitanii jirtu Kuweet irratti jechuudha. Jalqabaniiti isheen intanaa jetti jechuudha. Jalqaban isheen niitii intanaa jettee kaateetu isheen boodarraa wanna jiru dubbatte jechuudha. Maal isin jechuu barbaadeetan jalqaba akkas godhaa booda akkas godhaa jechuu kootu hin ta'in manni sun yoo si ta'uu dide jijjiirradhu damoozni keessi hin kaffalamu taanaan hin hacuucamta taanaan hin beelofta taanaan hin rakkata taanaan hin reebamta taanaan mana ciisicha siif hin ta'u taanaan mana waaqaaf miti kan hojjettuati mana lafaafi. Yoo mana kanaa bahee eessan deema mana kanaa baatee mana sana deemta kalaas carraadha. Manni namaa manuma namaati. Mana haadha keef mana abbaa keeyyuu dhiistee dhuftee kan mana arabaa miti. Har'a kun naa ta'uu dinaan bor sanatti darba. Maaliif humna koo na jiraachisa? Konfiidensii qabaadha. Of hin arrabsiisinaa. Mana fincaanii keessan buliinaa. Nyaata hin dhawwatamtu taanaan batalee itti beeloftanii hin hojjetinaa. Maaliif guyyaa tokko lafaan si maree fooqirraan lafa kuftaa? Reeffi kee Itoophiyaa galaa kalaas. Kaayyoon kee, abjuun kee, yaanni kee deessee oftee ta'e yoo ta'e ijoolleen kee itoo hin dayinii oftee ta'e immoo abjuun kee hundumtuu qilleensa irratti bittinnaa jechuudha. Kanaaf kan inni isiniin jedhu tokkumaa inni yoo isinii ta'uu baate jijjiirradha. An lubbuu namaa baasaa hin jedhu. Isinii ta'uu dide damoozni kee hin kaffalamu, hin beeloftaa, hin reebamtaa, hin arrabsamtaa, hanceestuu mana fincaaniiti mana jijjiirradhu. Dallaalaa keetti dawwalii jijjiirradhu. Dallaalaan keessi hin jijjiiru poolisiitti dawwali. Quxuriin poolisii eessumarrayyuu jira. Hin barbaadu yoo ta'e koomentii irra isiniif hin ka'a jechuudha. Quxurii poolisii qabattanii farankaa tokko malee dawwaltu jechuudha. Waasaappiillee voisii qabuu dandeessu, daayirektiillee dawwaluu dandeessu, farankaa tokko isiniin gaafatu jechuudha. Quxuriin poolisii biyya keessa jirtanii hundi keessanii utuu qabattanii isiniif gaariidha. Yoo rakkoon tokko isiniin ga'u yerooma sanatti naayettu jechuudha. Mootummaan Dubaay amma zeegota hundumaaf akkaataa loqoda afaan keenyaan inni Oromiffa dubbatu, inni Amaariffa dubbatu, inni Walaayittaa dubbatu waan hundumaaf qacaree kaayee jira jechuudha poolisii keessa kan toroggomu waan isin jettan kan isinii toroggomu Arabiffallee yoo dadhabde waan afaan keetii boo kan sii toroggomu sii qaxaree jira jechuudha. Ati itti fayyadama yoo wallaalte immoo ofii kee of ajjeefta jechuudha. Ofii keessanis of hin ajjeesinaa namallee hin ajjeesinaa. Poolisiitti dawwaladha. Sii ta'uu dide poolisiitti dawwali. Manni sii ta'uu dide poolisiitti dawwaladhu. Niitiin sii ta'uu dide poolisiitti dawwaladhu. Yoo biiroon kee si dide. Yoo carraatti baatee galu. Itoophiyaa yoon galee kaleessa baatee har'a deebitee naan jedhu maal fuudheen gala maal jijjiirameen gala fayyaa kee gali dura. Harki kee yoo si citee gali maaltu birrii tokko sitti kenna? Ijji kee yoo si jaamee gali maaltu ija tokko sii kenna? Lukti yoo si cite maaltu luka sii kenna? Ebeluuf maal fuudheen galaa of hin jijjiirree galuu hin barbaadu. Itoophiyaatti nagashiti jeetan hin bade Itoophiyaatti nagashiti jeetan akkas ta'e gali biyya keeti biyya abbaa keeti. Deebitee biyya biraa deemta. Deebitee Dubaay dhufta. Shuyaanii ganaa laganaa isheen nagashiti jeetan lubbuun koo abadu. Ganaa laganaa isheen nagashiti jeetanii badee carraako abjuu koo balleessu. Kana yaanni keessan. Ijoolleen tokko kana yoon galee kan ittiin hin deebi'uun qabu baduu naa wayya gaafa baddu immoo umura kee guutuu tan karaatti taafta meezoo tokkollee of harkatti hin qabatu. Ani ijoollee waggaa 14, 15, 16 Dubaay kana keessa turte beeka. Dura wagguun ani itti daarii irra jiru wagguun ani ijoollee guddisaa jiru warri Dubaay jiru ammallee Dubaay jiru jechuudha. Badanii warri dalagaa turanii ofaan karaatti warri turan jechuudha. Ogguu ani itti daarii irra jiru wagguun ani maatii warra maatii wajjin jiru jechuudha. Tun ani biyya ambaa lukti koon bahin warri dura koo bahee jechuudha. Yeroo ammaa kana inkwaan lafa bitatanii mana ijaarrachuu miti.
Enquanto lafa bitatanii mana ijaarrachuu miti kaardii birrii 5 nama kadhatu jechuudha. Gaafa vaakeeshinii wayimoo poolisiin isaan qabeellee Itoophiyaa isaan buusee biyyarra biyya jijjiirratu. Dura Dubaay turanii achi Kuweet, achi Kwaatar, achi biyya akka kanatti tankaraatti taafu jechuudha. Namni takka bahee ala ejjete dhiifama naa godha. Namni bahee takka ala ejjete mana madaamii keessa adabatee hin dalagu yeroo siin jedhu hin dalagu. Bakka baatee ala of barsiistee taanaan qilleensi alaa si tuqeera taanaan sinsinniin alaa si tuqeera taanaan waan barbaaddetti torgomadhu. Ani